أو لأذبحنه. Aw yookaan immoo maaliya maaltu naaf ragga'e laa araa kan inni hin agarree alhudhudaa jennaan laa araa fil majmuuci jama'aa keeysatti maaliifan arguu dhabe jedhe nabi Suleymaan alhudhuda jennaani gugee yookaan hududde maaliifan arguu dhabe am kaana mooni ta'e min alghaa'ibiina anil majmuuci gareerraa fagaataa ta'e tarii garee roobaa barbaaduu deemu kanarraa la'ucazibannahu wallaahi allaattii san nan azabaa عذابا شديدا جنان قطاطي جبان عذابا أو أو لأذبحنه. yookaan isan gorraa jedhe erganni nurraa fagaate walgayii dhufuu didee rooba barbaadu. أو ليأتيني بسلطان مبين. Aw yookaan immoo layaatiyanni natti dhufuu qaba allaattiin hudi hudaan sun jedhe nabi Suleymaan bisulxaanin mubiinin ragaa ifa galaadhaan min cillati ghaybuubatihi sababaa fagaachuu isaa kanarraa kan ka'e waan himatu hujjaa yookaan ragaa quufsaa fiduu qabaa jedhe waan irraa fi cuzuriidhaaf. أو لا يأتيني يوكان تلفو قبا على عذر غيبوبته عنا عذر نرى فقاتشرت لا يأتيني نتلفو قبا على عذر غيبوبته عنا عذر نرى فقاتشرت نتلفو قبا بسلطان رقا مبين فقلا نتلفو قبا. فمكث غير بعيد. فمكث تري غير بعيد جنان فمكث الهدهد اللاتين سن تري غير بعيد جنان زمانا غير بعيد زمن فقون تاني غير طويل فمكث زمنا زمن ويتري غير بعيد كم فقون تاني ذلك الزمن زمن فقال فحضر دفي وقال جدي أحط بما لم تحط به. فمكث نتري على غيبوبته فجن سارني تري غير زمن بعيد يرود راكن انتاني تري فحضر دفي وقال جدي فحضر دفي وقال جدي أحطتم. أحط جناني إيغا نمبيك جدي علمت نندك بيدا بيا كينيا كانت أحط بعلمي نندك بي أي أدركت بعلمي بكم سكيا نندك بي بما لم تحط به به. وأنا سافر وأنا مسافر نتو مسافر ما ومن ففنا ندرامو ويجري تندمو فو وين بربادو تنجدو أحط جنان أدركت علما ننكك بديو كان تنك بكمسا لم تحط به كانت تنك بنتنك في سفرتي سبأ بنبأ يقين. وجئتك أرست دفي من سبأ جناني بي يمن الرا بنبأ يقين جنان oduu dhugaatiin sitti dhufe biyya Yaman irraa asumaan achi ce'e Shaam keessaa yeruma achi bawwachuu afoo wayii barbaacha gama sanaa waa argee waan ati hin beeknetti dhaqqabee dhufe jedhe asumaan achi ce'e. إني وجدت امرأة. Maali jedhe nabi Suleymaan. فمكث على سفره غير بعيد على غيبوبته yoo jettan irra bareedaa. Tole. إني وجدت امرأة. إني أنين كن وجدت نن أرجع يا نبي سليمان جري الله تنسون امرأة جناني قالت جني تكون أرجع يوكان قالت نماتي خلافة جر جني دمو بالكيسان جني دمو نمارت خلاف شديد والنبي جبات جرا فالأفضل والأفسو أنها إنسان إسين نما جتشوت الرويالة نما جتشوت الرويالة تولي جني تفود duraan jinni fuudhe booda nabi Suleymaantu fuudhe miti nama jedhan. Malee nama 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 jechuun qawli afsaa. Jinniin isii fuudheera duraan jedhama. تملكهم. إني وجدت امرأة اسمها بلقيسا كما في الشروح مكان سي بلقيسا دا يو شريه متني دان دبا من سك شريه كيست تملكهم جنان كم بيا يمن سبعي موت قالتي تو نرجي وأوتيت أوتيت من كل شيء. حالك نمت تاتين من كل شيء جنان تملكهم وأوتيت وأوتيت تملك الرتع تفهمي تملكهم ملكتهم وأوتيت كان جرى موت وأوتيت كنمت من كل شيء وهن درايو كان كنمت ولها عرش عظيم. من أنواع أموال الدنيا. Gosoolee qabeenyaa duniyaarraa min kulli shay'in jennaan waa hundarraa kan kennamte min anwaa'i amwaali duniyaa gosoolee qabeenyaa duniyaarraa waa hundarraayyuu kan kennamte tole. ولها عرش عظيم walahaa isiidhaaf arshun jennaani algaa yookaan siree caziimun guddaatu isiidhaaf jira algaa mootummaa. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وجدتها isiinan argee وقومها وقومها قومي isiisnan argee وجدتها isiinan argee على سريرها algaa sirratti isii arge وقومها egaa وقومها jennaani qawmii isiisnan argee يسجدون يسجدون للشمس kan jarri sujuuda bu'u للشمس aduudhaaf kan jarri sujuuda من bu'u الله من دون الله rabbiin gaditti aduudhaaf sujuuda bu'u. Eh? Eh, isiinis sujuudii buute. وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان kan shayxaanni jaraaf bareeche أعمالهم jennaani dalagaa jaraa kan shayxaanni jaraaf bareechen arge kan jarri sujuudiidha shayxaanaaf bu'uun arge وزين لهم kan jaraaf bareeche eenyu jennaan الشيطان shayxaanni jallataan sun أعمالهم الكفرية والشركية dalagaa jaraa kufriif shirkii kan jaratti bareeche فصدهم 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 jennaani kan inni jara deebisen arge jedhe. فصدهم عن السبيل زين التطف نوره وزين لهم الشيطان شيطان jaraaf bareeche أعمالهم الشركية dalagaa jaraa shirkii sujuudii aduuf bu'u فصدهم jara deebise الشيطان shayxaanni عن السبيل الحقية karaa tawhidaa irraa jara deebise فهم لا وهم لا يهتدون يهتدون jarriin qaceelanuu كما في ظني akka yaada kiyyaatti jedha allaattiin kun. ألا يسجدوا لله علمنا منطق الطير jira miti reesiluma afaan allaattii dhageenyee fahamuu barsiifamnee jira allaattitti kana haasofsiise sirriitti jechuudha. Rububiyyaa jarri hin qabatu ka shirkii qabu miti shee mushrikni daa rububiyyaanuma qaba toohida uluhiyyaan qabanuudha. ألا يسجدوا لله ألا يسجدوا jennaani akka jarri sujuudii hin buune فصدهم عن السبيل ألا يسجدوا فصدهم ititti hojjete eessatti rarra'anii jennaan أن لا يسجدوا jedha فصدهم shayxaanni jara deebise عن السبيل الحقية karaa dhugaarra ألا يسجدوا akka jarri sujuudii hin buuneefi لله لله الذي يخرج الخبأ لله rabbiif akka sujuudii hin buuneefi الذي rabbiin sunu يخرج jennaani kan mul'isu أي يظهر kan mul'isu الخبأ waan dhokate kan mul'isu أي الخفي عن الناس waan ilma namaarraa dhokate kan mul'isu. في السماوات والأرض السماوات samii torbaniif والأرض dachii torban keeysattis waan namarraa dhokate kan mul'isu. ويعلم ما تخفون وما تعلنون ويعلم ammoo kan beeku ما تخفون waan sin dhoksitan cufa kan beeku وما تعلنون waan sin mul'iftan cufa kan beeku. Egaa rabbi akkanaatiif sujuudii bu'uuraa jara deebise ibilisti kuni jedhe hude hudaan daawaa godhe allaattiin waan dheeraa bareedaa kana. Eh? Isuma taasaa. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم الله rabbiin guddaan immoo jedhe allaattiitu jedha لا إله gabbaramaan haqaan jiru إلا هو rabbicha malee رب العرش jennaani abbaa siree yookaan algaa العظيم abbaa algaa guddaa algaa namni hin beeyne gosa isaa waan inni fakkaatu arshii guddaa san kan khallaqe rabbiin guddaa واستمر عليها kan isii irratti ragga'e. Eh? Maal jettan? Tawraatiin booda'e. قال Ma allaattiin kitaaban qara'um rabbumatu fahamii keessa kaa'e malee allaattiin kitaaban qara'u. قال ni jedhe nabi Suleymaani. Isin hin nyaatamti jedhan. قال ni jedhe nabi Suleymaani. سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين سننظر gara ganaa qorannay jedhe ganaa qorannaa أي سنفكر ونؤمل ganaa qorannaa أصدقت dhugaa dubbachuu keetii fi Am kuntaati ta'uu moo taateetta jechuu min alkaazibiin jara kijiburraa taate jechuu ganaa qoranna ganaa qoranna bira geenye laallagaa jedhe ganaa laalle. بكتابي هذا. اذهب بكتابي deemi xalayaa kiyya haazaa kanaan deemi yaa allaattii keenya jedheen Nabi Suleymaantu jedha. فألقه فألقه ammasitti xalayaa barreesse ammas hin haasoftutti. فألقه إليهم. فألقه darbii إليهم gara jaraatti xalayaa keenya kana darbii ثم تول عنهم. Itti darbi فألقه xalayicha darbi xalayaa kiyya kanaa jedhe عليهم إليهم gara jaraatti في مجموعاتهم bakka walgahii jaraatti irratti darbi maskootiirraan. ثم تول عنهم. ثم تولى eeganaa of booda deebi'i عنهم قليلا jararraa xiqqoo of booda deebi'i xalayaa keessa buusiitii kottee keetiin baaddadhu. فانظر ماذا يرجعون. فانظر لالي ماذا يرجعون. فانظر جناني أي فتفكري gamaggami yaa allaatti بعدما ألقيت erga darbitee kaate الرسالة xalayaa erga keessa buuftee kaate gamaggami ماذا يرجعون maal akka jarri deebisuu على قراءة الرسالة yeroo xalayicha dubbisanii kaan maal akka jarri deebisu gamaggami bakka obbode deebiiti dhaabbadhu jedhee ka'ee maal jedha. قالت يا أيها الملأ. قالت ni jette يا أيها الملأ yaa jama'aa gurgudda jette. إني ألقي إلي كتاب كريم. إني jette aniin kunii jette ألقي إلي jette. قالت المرأة بعدما قرأت الرسالة قالت إني jette erga xalayaa dubbifte jette gaa'ee يا أيها الملأ yaa jama'aa gurguddaa ijana guuttanuu paartota keenya jette إني aniin kun ألقي إلي gara kiyyatti darbame كتاب كريم beekumsa guddaa qabdi isiinii jedhan beekumsa duniyaa كتاب jennaan xalayaa كريم bareedaa tokkotu gara kiyyatti darbame. إنه من سليمان. إنه xalayaan sun من سليمان nabi sule أرسل من نبي من سليمان أرسل من سليمان سليمان biraa ergameen xalayaan suni jette. وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه مبدوء بكتابة بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه xalayaan sun jette مبدوء jalqabamaadha بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله maqaa rabbiitiin xalayaa kana barreessa. الرحمن addunyaatti kan hundaaf tola oolu. الرحيم aakhiraatti kan mu'mina bichaaf tola oolu jedha xalayaan garri duraa jette ألا لا تعلوا. تعلوا علي. وثانيا lammaffaan يقول الرسالة تقول الرسالة xalayatti ni jetti ألا تعلوا akka ol ta'uun barbaanne jetti xalayaan jedha nabi Suleymaantu jedha jetti علي narratti akka ol ta'uun barbaanne. وأتوني مسلمين. يقول سليمان في الرسالة سليمان رسالة keeysatti ni jedha ألا تعلوا علي akka ol ta'uun barbaanne narratti وأتوني natti kottaa مسلمين jennaani haala rabbitti amanoo taataniini. قالت يا أيها الملأ. قالت ni jette يا أيها الملأ yaa jama'aa ija nama gugguuttanu gurguddaa. أفتوني في أمري. أفتوني meenaa fi maa jette بينوا لي ifanaa godhaa jette في أمري waa'ee kiyya kana keessatti في أمر إرسال الرسالة إلي waa'ee xalayaan natti ergamuu kana keessatti mee meenaaf ibsaa dubbii tokkotu na dhibee jette. ما كنت قاطعة أمرا. أفتوني jechuun ay بينوا لي mee ifanaaf galchaa ما ينفعني waan na fayyadu في أمر مجيء الرسالة إلي waa'ee dubbii xalayaan natti dhufuu kanatu na dhibee jette. Dhibee gaa dubbiin dubartiitu moo'ee waa murteessuu dandeessiire. ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ما كنت anin taane قاطعة jechuun ay قاضية murteessituun taane jala murtuun taane jechuun ay قاضية ay قاضية murteessituun taane أمرا jennaan dubbii tokko أمر مجموع dubbii ummataa murteessituun taane jette أمر مجموع أمر بلدان dubbii biyyaani murteessu qoba حتى حتى تشهدون. تشهدون. حتى تشهدوني hanga sin na gargaartanutti ay حتى تعينوني hamma sin na gargaartanutti jette. قالوا تشهدوني maal inni ay تحضروني وتعينوني na bira dhuftanii na bira teeysanii hamma sin na gargaartanutti dandeettii maaliin qabaanii. قالوا قالوا ni jedhan. نحن أولو قوة. نحن jedhan nuyi أولو قوة jennaani warra cimina qabu jedhan. أولو بأس شديد. أولو قوة الأبدان jedhan warra cimina qaamaati. Wa uluu ba'sin shadiidin, jara lola cimaa danda'uudha. Ay wa uluu harbin shadiidin, jara lola cimaa danda'uudha nu jedhan. والأمر إليك. والأمر في القضية، murtee waa murteeysuu keeysatti، والأمر dubbiini، في القضية waa murteeysuu keeysatti، إليك gara keeti, atumti murteeysi. Nu lola beeyna malee dubbii teenya oofuu hin beeynu amman. فانظري فانظري ماذا تأمرين. فانظري jedhan, mee atumti itti yaadi، أي فتفكري وتأملي, gamaggami yaada'e jedhan. ماذا ماذا تأمرين؟ ماذا تأمريننا, waan itti nu ajajju mee atumti yaada'ee keenyaa gamaggami jedhan. قالت Atumti gamaggami, adda baasi malee da'e jedhaniin. Akkanaa dubbiin. قالت Ni jette kana booda. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. إن الملوك, egaa jama'aan, إن الملوك moototni addunyaa kun, إن عادة الملوك الدنيوية, aadaa mootota duniyaa kun jette, isaa akhiraa eessaa beektireesiin kan diiniin, إذا دخلوا إذا دخلوا قرية إن الملوك jennaan, إن عادة الملوك الدنيوية, aadaa mootota duniyaa kun, إذا دخلوا yeroo seenan, قرية ganda tokko yoo seenanii, أفسدوها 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 gandatti balleeysu. Dhuguma saraawitiin ganda tokko seennaan nama ajjeesaa, nama saamaa, mana gubaa, zinaas ni hojjeta. Aadaa mootii duniyaati. وجعلوا أعزة أهلها أذلة. وجعلوا ni taasisuu, أعزة ciccimaa, أي أقوياء ciccimaa, أهلها maatii biyya sanaa, أذلة xiqqaataa taasisuu. وكذلك يفعلون. وكذلك أي وكما قلت لكم, akkan isiniin jedhe kana, يفعلون hojjetu, ملوك العادة mootota aadaatu akkana hojjetu. وإني مرسلة إليهم ولكن إني garuu ani, مرسلة nan ergituudha, nan erga jette, إليهم gara jaraattan erga. بهدية. بهدية jennaani kabajaadhaaf waan ergamunitti erga. فناظرة بما يرجع المرسلون. فناظرة jette, nan eeggadha taa'e jette. فناظرة jennaan أي فمبصرة, taa'een ilaala, eeggadhaa jette. بما يرجع maaliin akka deebi'u, المرسلون jennaan, بما يرجع jennaan بأي جواب يرجع المرسلون, jawaaba kamiin akka ergamtoonni deebi'u nan eeggadha taa'e garuu jette. فلما جاء سليمان Egaa فإني متفكر من ذلك، أهو ملك أم رسول, أنا achirraa laalladha, inni mootii duniyaa kan biyya balleeysu ta'uuf, أم رسول من رب العالمين, moo ergamaa rabbii caalamaati ta'u, achumarraa laalladha. فنظرة أي فمبصرة, nan eeggadha, بأي جواب يرجع المرسلون, deebii kamiin akka ergamtoonni kiyya deebi'u nan eeggadha taa'e. أهو ملوك الدنيا أو هو رسول الله, inni mootii duniyaa ta'uuf miti ergamaa rabbiiti yoo ta'e immoo مصلحون dha. ملك الدنيا مفسدون dha, ammoo ملك الآخرة n الأنبياء مصلحون, nabiyyoonni biyya tolchu waan ta'eef aadaa nabiyyootaati yoo deeme biyyi keenya ni miidhagdii jette. Ajeta? Umti isin quba qabdu, taarikas beekti miti egaa. Qaallitti taate malee intala mootiitis jedhani achi dabarsitee fageessitee beekti. Mootota addunyaa taanaan وجعلوا أعزة أهلها أذلة, dura nama cabsanii ajjeesanii saamanu malee hin jiraachisan, nama dadhabsiisan malee jedhee ka'ee maal jedheen. فلما جاء سليمان Ergamtoota بما يرجع المرسلون jette ka namuma shan jaatu hadiyyaa fuudhee, waan kabajaa, waan nyaatan dhuganu kana, mirindaa kana, warqii kana, waan birrii kana fuudhee dhaqee kennaaf hadiyyaa. Yoo nabiyyii ta'e inni nu sadaqaadha jedhan, shakka adda baafatu malee hin fudhatu, hin fudhatu hadiyyaa nabi Suleymaan hin fudhatu jedhan. Ambiyootumti hadiyyaa waan akkanaan fudhatanu hin bitamanuu dura jedhan. Maliku Gassaanaa irraa nabiyyiin akkamitti fudhate ree jennaan, نظرا إلى الجزية, gibira ta'utti ilaale, مقدمة الجزية jedhan, بغلته البيضاء, gaangee adii mootii ilaarraan fudhanne rasuulli عليه الصلاة والسلام. Malika Gassaan irraa fudhatee ture nabiyyiin, malika Aylata isa jedhamu sana Gassaani, eenyunni maqaansaa Haaris ibn Abi Shammari itti isa aanu jedhan. Haaris ibn Abi Shammari itti aanaa nama cimaa tokko jedhan. Namichi inni maali jennaan gibiratti ilaalama. Laatitti hin gugee. Isii miti. Waan biraa miti isiin kun gugeen. فلما جاء سليمان فلما جاء yeroodhuma dhufu alhadaayaa Suleymaana egaa hadiyyaan Suleymaanitti dhufee jennaa wamti kabajaaf kennamu qaala قال qaala ni jedhe nabi Suleymaan atumidduunani أتمدونني بمال atumidduunani naaf kennituu bimaalin horiidhaan na gargaartuu naaf kennituu jedhe ay آتاني الله خير ay atuctuunanii bimaalin horii naaf kennituu jedhe watuciinuunanii bimaalin lama qabdi jedhan ay atuctuunanii tuciinuunanii bimaalin naa kennitanii na gargaartu horiidhaan ma'anaa lama liqimsee of keessaa qaba kun bimaalin horii duniyaatiini famaa aataanii allahu آتاني الله خير مما آتاكم فما آتاني الله waan rabbi naaf kennetu من الوحي وحي والنبوة نبي مرة والإسلام إسلام مرة خير مما آتاكم خير caalaadha مما آتاكم waan isiniif kennerra من ملك الدنيا ومال الدنيا من ملك ومال الدنيا taayitaadhaa fi horii duniyaarraa nabiyyummaa fi ilmii rabbi naaf kennetu caala. بل أنتم بهديتكم تفرحون بل dhugumattu أنتم isin بهديتكم jennaan kenna keeysaniin تفرحون gammaddu aadaan keeysanii بل أنتم يا ملوك الدنيا yaa mootota duniyaa isin بهديتكم wama namaa kennitanuu yaa mooti duniyaa تفرحون تفرحون gammaddu maaliif jennaan daangaa namni moo addunyaa irratti moo'ee jiru duniyaatiin moo'ee ga'utu waa horee namaa kennuudha bakka jennatal firdowsiinsaa jennatal firdoosii si galcheeraa jechuun manuma bareedaa katamaadhaa sin marra'uudha. Awwamtu biraan jiru mana qabalee fuudhanii. Azaaba sin galcheera jechuun karchallee sin seensisuudha waggaa 10 isinitti murteessanii. Mootiin duniyaa aadaansaa kanuma. جهنمه السجن وجنته الهدايا. Jahannamni isaa mana hidhaa nama galchuudha. Mootiin duniyaa. Jennanni isaa guddaan jennatal firdoosii sin galcheera jechuun wama sinii kennuudha bakka. Abaluu hin badhaafne. Maal badhaafne jennaan? Meedaaliyaa addunyaa tokkoffaatti hin ba'u sin badhaafne mootiin duniyaa kanuma qaba. Kan biraa yoo ta'e waan biraa waan beeku sin qabu. بهديتكم تفرحون jedhe Nabi Suleymaan. Waan namaa kennitan hin gammaddu isin silaa jedheen. Isin silaayyuu jedhe. Wama namaa kennitan kennitan kanaan gammaddu فما آتاني الله خير jedhe. Isa rabbi naa kenne caala jedhe. Nabiyyummaa, ilmi, iimaana, islaamummaa, waahyii samii dhufe kana caala jedhe. ارجع إليهم ارجع إليهم gara jaraatti deebi'i jedheen. فلنأتينهم بجنود ارجع إليهم يا رسول yaa ergama يا رسولا بالهدي هديتي yaa inni kabajaadha waanaa fidde kun gara jaraatti deebi'i jedhe. Deebii gara jara keessaniitti إليهم أي إلى المرأة وملئها gara qaallittiif gurguddaasitti deebi'i فلنأتينهم inni kun jinsii rasuulaati waan ta'eef ergamichi jechuudha. Danuu ta'uunis hin mala tokko ta'uunis hin mala. ارجع إليهم أي قال لأمير الرسل amiira rusultootaatiin jedhe ارجع إليهم gara jaraatti deebi'ii gaa jedhe fudhu deebi'i ati amma kai. فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم Hin bitamnu jedhe فلنأتينهم jedha egaa wallaahi jaratti dhufna بجنود jennaani waraana guddaadhaan jaratti dhufna لا قبل kan dandeettiin hin jirre لا ilaa قبل لهم بها لا قبل jennaan لا طاقة kan dandeettiin hin jirre لهم jara bilqiisaa bilqiisaatiifi بها jennaani جنود waraana keenya kanatti kan dandeettiin hin jirre. ولنخرجنهم ولنخرجنهم والله jara baafna من أرض سبإ dachii saba'i keeysaa jara baafna منها منها jennaan أي من أرض سبإ dachii saba'i keeysaa jara baafna أذلة وهم صاغرون أذلة xiqqee xiqqaatoo haala jarri ta'een وهم صاغرون jennaani jumlaan haalata mu'akkidaadha وهم haala jarri صاغرون jennaani dadhaboo ta'aniini أي ضعيفون haala jarri dadhaboo xiqqaatoo ta'aniini أذلة niinis isuma waan ta'eef وهم صاغرون haala jarri xiqqaatoo waan quraanni jedhuuf cibaaraa isaa isa muraadaan fayyadamuutu irra wayyaa أذلة xiqqaatoo haala jarri ta'een وهم haala jarri صاغرون dadhaboo ta'aniini أي ضعيفون tole قال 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 ni jedhe nabi suleymaantu jedhe يا أيها الملأ yaa jama'aa gurguddahoo jedhe أيكم يأتيني بعرشها isii booji'uu dhaqaa jirra waan ta'eef يا أيها الملأ من الجان jedhe yaa jama'aa gurguddaa jinnii jedhe Ayyukum isin keeysaa eenyutu yaatiini natti dhufaa? بعرشها Bi'arshihaa jennaani algaa isin irra teessu sana eenyu yeroodhuma isin gadi baate ala jirtu sat godhee naa fida jedhe jinnoota gurguddaadhaan. قبل أن يأتوني مسلمين Qabla yaatuuni utuu jarri natti hin dhufin muslimiin utuu jarri muslima ta'ee natti hin dhufin li'annahum jaratuyyi kharajuu min saba'in biyya saba li'annahu uuxiya ilayhi waayyitu itti godhame annahum kharajuu min saba'in ila shaam limulaaqaati Suleymaan saba irraa Yaman irraa shaamii gara shaamitti ba'aniiru nabi Suleymaaniin simachuudhaaf biyya nabi Suleymaan dhufanii amanuudhaaf biyyaa ba'aniiru jechuu dhaga'e oduu waayyiidhaan dhaga'e ayyukum yaatiini eenyutu natti dhufa bi'arshihaa algaa isiitiin qabla yaatuuni utuu jarri natti hin dhufin muslimiin haala rabbitti amanoo ta'aniin utuu jarri natti hin dhufin eenyutu isi dura bu'e algaa isii fidayii jedhe achii kaateetti achii kaateetti eenyu dafee asiin ga'a utuu isin as hin gahin qaala ni jedhe قال ifriitu عفريت من الجن mata jabeeysi tokko ni jedhe ay qawiyyun min aljinni ifriitun jennaan ay qawiyyu lcaqli kan caqliin isaa cimaa ta'e walquwwati qaamaanis cimaa kan ta'e ni jedhe min aljinni jinniirra أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك ana aatiika anatu sitti dhufaa bihi sireesii sanaani qabla an taquuma osoo ati kaateen dhaabbatin min maqaamika bootaa kee kanarraa utuu ati kaateen dhaabbatin in sitti fida ammuma na keessatti godhee as dhaaba jedhe وإني عليه لقوي أمين وإني أن كن عليه أي على الإتيان في دوسنا الرتي لقوي جنان جبان ماتي جبادا أمين أمو أمن مادا أنما أمن مادا قال الذي عنده قال نجد آخر عفريت آخر إمام برامون نجد الذي إني علم عنده إسا برجر علم علم من الكتاب علم جنان بكم من الكتاب بكم توراة الراتي كان إسا برجر أنا أنا آتيك به أنا آتيك natu sitti dhufa bihi jennaan egaa arshii sanaan siree sanaan natu sitti dhufa قبل أن يرتد إليك طرفك qabla an yartadda utuu hin deebi'in ilayka gara kan keetitti xarfu caynika libsuun ija kan keeti qacceen ija kan keeti xarfu caynayka libsuun ija kan keeti yookaan qacceen ija keeti utuu walitti hin cufaminin sitti fida jedhe yeroo ati achii kaaftee akkanarra naannoftee akkasitti eddee silaatti qabla an yartadda ilayka xarfuka utuu ijji kee sitti hin deebi'in jechuun utuu atis akkana ol jettee waa laalte akkana gad hin deeffatinin fide as bira dhaabaa inni sun qabla an taquma min maqaamika jedhe miti utuu ati waltajjicha fixxe asiin ka'in jechuudha maanaan xiqqoo saatuma tokkoof lama jedhu eessa dhaqxa siraaj isammaa boobaasa maal ta'e isuma isuma isumatti baasa tole فلما رآه مستقرا عنده falammaa ra'aahu inni kun immoo amma libsuun ija amma ija ati akkana ol jettee waa lallaaltee akkana gadi jettee ijji gara keettas deebi'utti fideensi bira dhaabaa jedhe inni sun ammati waltajjii xumurtutti jedhe sa'aatuma tokko lama hedduutti inni sun qabla an taquma min maqaamikaadha bakka taa'e waa haasaa jiru ka inni sun immoo achuma utuu teessuu ijji kee fagoo dhaqee amma inni deebi'utti hin fidee dhufa falammaa ra'aahu wal caalu jinniinis wal caalu jinni namni adeemsa guyyaa sadii afurii akkanatti dhaqee waa fidee dhufuu danda'u nama keessa eessa jira xayyaarri nuu hin danda'u Inni ikhtilaafa qaba ka amma naqiliin sahihaan dhufe nama jechuun nama cimaadha jechuutti nabiyyii maal jedhamu tokkotu jira nabiyyii jara bira jiru isa bira jiru jira nabi Suleymaan jamaa keessa kan jiru isa akkana godhe rabbi quwwaa kenninaaniif jechuuni qawli sahihaan naqalame dhufe miti. فلما رآه مستقرا عنده فلما رأى أرجع جنان هو جنان ألقى سنا مستقرا عنده نبي سليمان ترجع مستقرا كان رقاته عنده إسبرت رقاته نبي سليمان ألقى سنا قراني قال هذا من فضل ربي قال سليمان سليمان نجدي هذا جد كنس يدي هذا الاتيان بالعرش في زمن قليل هذا الاتيان dhufuun kun بالعرش siree qaallittiitiin في زمن قليل yeroo gabaabaa keessatti من فضل ربي arjummaa rabbii kiyyaarraayi. ليبلوني أأشكر أم أكفر. ليبلوني na mokkoruuf rabbiin guddaani أأشكر ani isan galatoonfadha moo أم أكفر moo isan morma أم أكفر نعمه moo nicmaa rabbiin morma jechuu rabbiin na marhammaruufi. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. ومن شكر namni galatoonfate وحدانية ربه ومن شكر نعم ربه namni arjummaa rabbii isaa galatoonfate فإنما يشكر akkumaan inni galatoonfatu لنفسه. لنفسه فإنما جزاء الشكر جزاء rabbiin galatoonfachuu راجعة deebituudha لنفسه lubbuudhuma namicha galatoonfatuutiifi. ومن كفر ومن كفر فإن ربي غني كريم. ومن كفر namni morme شكر نعم الله galata arjummaa rabbii فإن ربي خالقni kiyya غني dureessa كريم arjaadha. قال نكروا لها عرشها. قال سليمان سليمان ni jedhe نكروا لها نكروا لها jennaan isiitti wallaalchisa غيروا لها isiidhaaf qayyaraa لون عرشها وكيفيته egaa bifa sireesiitii fi وكيفيته kayfiyyaa algaasii sana itti qayyaraa isiitti jijjiiraa. ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. ننظر jennaan hin gamaggamnaa yookaan نفكر ونؤمل ni laalla أم تكون أتهتدي silatti qajeeltimo أتهتدي silatti qajeeltimo أن على أنه عرشها algaasiiti ta'utti qajeeltimo فهما أم تكون من الذين لا يهتدون. ammoo تكون ni taati jechuu من الذين jara لا يهتدون jaran qajeelle إلى إلى فهم أنه عرشها gara hubachuutti inni algaasii ta'uu hubachuutti itti qajeeltimo ittiin qajeelu faamiinsi jechuu laalla. Faamiinsi hubachuudhaafi bareechite cimtuu ta'uusi. فلما جاءت فلما جاءت isiin dhuftee jennaan قيل قيل أهكذا عرشك. jedhameen أهكذا jedhame akkana fakkaataa jedhame. عرشك algaan kee teegasii irra teessu irra ciiftu akkana fakkaataa jedhamee gaafatame. قالت كأنه هو. Gaafichis cimaadha akkana fakkaataadha. Isa kanaan jenne akkana fakkaataadha. Isa kana fakkaataas hin jenne akkana fakkaataa jedhee hedduudhumatti mucaci godhe dubbii. Isa kana fakkaataatu jedhameesi isa kanaa miti isa kana fakkaataadha. Isa kanaa yoo jedhameesi isa kanaa jechuun isumaa jedhanii gaafachuudha. Akkana fakkaataa akka isa kanaa fakkaataa. قالت كأنه هو. قالت في الجواب isiin jawaaba keessatti jette كأنه akka waan inni هو isa fakkaatuuti jette akka waan inni isa fakkaatuuti jette isiinis. وأوتينا العلم من قبلها. Maaliif jennaan hin qaqayyarame kaa waa qaqayyarameera akka waan inni isa fakkaatuuti jette isa jechuutti rakkoo isa miti jechuutti rakkoo كأنه هو jette jawaabuma isaa. Hayi abbaa manaa gaarii argatte haati manaas goboziidha. Walitti hin qajeelle? Mootittii fuudhaa jira amma Nabi Suleymaan. كأنه هو. Akka waan inni isa fakkaatuuti jette. أوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وأوتينا kennamne العلم jennaani beekumsa kennamne من قبلها dura isiiti beekumsa kennamne وكنا مسلمين haala rabbitti amanaa taaneenii jedhe Nabi Suleymaan. وقال سليمان Suleymaan ni jedhe أوتينا العلم beekumsa kennamne anaasummaas من قبلها isiidhaan duratti beekumsa kennamne وكنا مسلمين haala rabbitti amanaa taaneen jedhe Nabi Suleymaan. Kanaaf isii marammarree qormaata kennine barsiisaadha nu jedhe. Faamii ilaaluudha ilaallannaa dubartiiti yeroo fuudhan akkanatti fuudhu malee wama doofaa wayii akkanumatti bifuma wayii ilaalanii fuuluma ilaalanii matuma ilaalanii gurra kana ilaalaniituma kalarii ilaalanii yoo fuudhan borrakkisaa ta'uu danda'a. Wama gadi garagalaan si'ee jennaa waa hin waan yoo taate maqaa waamanu malee maqaa waamuudhumaan gizeen hin dhuma kaa rakkattu booda ilaaluu wayya fahamii jechuudha. Fahamii kana ilaaluutu dirqama kalarii ilaalanii fuudhanii bor salphachuudha. Qaba. Hoteela ilmaan kun Dhibba qaba. jira sanaaf.